Waaqayyo abbaan keenya gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ayyaana nagaas isiniif haa kennu. Waaqayyo nu gargaarennaan qo'annaa ergaa Efesoon boqonnaa 4 irraan geessifnee jirra. Mee dursaa 1-6 kan jiru kana isiniif hin dubbisa. Egaa ani waa'ee hojii gooftaatiif hidhamee kanan jiru waamicha isatti waamamtan sanaaf akka ta'utti akka jiraattan isin nan gorsa. Gad of deebisuu fi garraamummaa hundumaan obsaanis walii wajjin jiraadhaa. Jaalalaanis waliif danda'a. Hidhaa nagaatiin tokkummaa hafuura qulqulluu harkatti eeggachuudhaaf dhamaa. Akkuma abdiin waamichaa inni isinitti waamamtan tokkicha ta'e, dhagni tokko, hafuurris tokko, gooftaan tokko, amantiin tokko, cuuphaan tokko. Waaqayyoo fi abbaan waan hundumaa tokkicha. Inni waan hundumaa irra jira. Waan hundumaan in hojjeta. Iddoo hundumaas jiraadha. Egaa akkuma kana dura waliin jennee turre ergaan Efesoon waa sadiif barraa'ee jireenya isaan utuu gooftaan argatiin itti jiraachaa turan isaan yaadachiisuu fi gooftaan maal akka isaaniif godhee isaan barsiisuu fi jireenya akkamii akka isaan qaban isaan barsiisuu fi jireenya karaa gooftaa Yesuus Kiristoos argatan kanatti immoo akkamitti jiraachuu akka isaan qaban isaan barsiisuuf isaaniif barreeffamee turre. Akkasuma immoo ergaan kun isaaniif qofatu hin ta'in nuufis immoo akkuma jirutti akka nu fayyadu akka nuunis nu ilaallatus immoo kaafneerra. Egaa isaan kana sadan keessaa inni har'aa kun kan nuti wajjin ilaallu isa kamidha? Akkamitti deddeebi'uu akka qabnu kan irraa barannudha jechuudha. Dhugaa dubbachuuf warri na wajjirraan qo'achaa jirtan ergaa Efesoon kana irra keessa isaatti kan nuti qo'achaa jirru gadi fageenyaan kutaawwan biroo wajjin wal bira qabnee miti jechuudha. Baay'ee gadi fageenyaan qo'achuun hin barbaachisa. Akkuma yeroo darbe jedhee ture immoo silumayyuu kutaa Efesoon finnee irraa inni keessaa ba'uuf miti kan nuti qo'annu. Amma Waaqayyo nu galche, amma Waaqayyo nu hubachiise waliif ibsuufidha jechuudha. Yeroo biraa immoo ammas gaafarra deebinee qo'annu kana caalaatti gadi fageenyaan Waaqayyo ergaa gurguddaa keessaan nu barsiisuu danda'a jechuudha. Egaa akkuma tokkorraa kaasnee ilaalaa adeemnu. Egaa ani waa'ee hojii gooftaatiif hidhamee kanan jiru waamicha isatti waamamtan sanaaf akka ta'utti akka jiraattan isin nan gorsaa jedha. Hiikkaan ammayyaasaa kanaafuu ani kan gooftaaf jedhee hidhame isin waamicha itti waamamtan sanaaf akka malutti akka jiraattan isin nan kadhadhaa jedha. Kana jechuun maal jechuudha? Kiristaanni tokko akka itti jiraachuu qabu qaba jechuudha. Naamusni kiristaanummaa jira malee kiristaanni tokko erga fayyee booda akka barbaade jiraachuu wanti jedhamu hin jiru. Namni akka jedhee barsiises hin jiru. Wangeellis akkas jedhee hin barsiisu. Nutis akkas jennee hin barsiifne. Akka ta'utti jiraachuu qabna. Akka ta'utti jiraachuu qabna. Bifa addaatiin isa kana duraarraan bifa adda ta'een jiraachuu qabna malee akkuma argine jiraachuu kan jedhamu hin jiru. Inni kun eenyu akka akkas jedhee hin beeku. Namni akkas jedhes hin jiru. Namoota dubbii Waaqayyoo ayyaanaan fayyuu kana jallisuu micciiruu barbaadanti gara fayyina namni hojii isaatiin hojjetee fayya malee amantii qofaan hin fayyu jedhanii warra barsiisanti warra wangeelaan ala barsiisantu misraachoon ala warra barsiisantu jechuudha. Misraachoon dhamaatii tokko malee amantii qofaan fayyitaa jechuudha. Misraachoodha kun nama gammachiisa nama dinqa. Garuu ganaa hojiitu sirraa eegama ganaa kana gochuu qabda ganaa kana gochuu qabda misraachoo hin ta'u kun. Kun misraachoo hin ta'u. Bara Musee faayyuu seerri baay'een kennamee ture jechuudha. Seerri Musee gara 613 kan ta'utti saba Israa'eliif kennamee ture eeganii ittiin haa jiraataniif ofii isaaniitti hojjetanii dhamaanii ittiin haa jiraataniif garuu isaan jiraachuu hin dandeenye isaan kanaaf ayyaanni dhufe. Ayyaanni immoo isin anatti amanaa isinin fayyisaa akka ta'utti akka isin jiraattanis kan godhu anuma dhaadee dhufe ayyaanni. Baa keessan hundumaa anatu baata warri dhamaatanii dadhabdanii boqochuu kan dadhabdanii gara koo kottaa jedhee dhufe Yesuus. Warra kana jallisuu barbaadantu warra wangeela micciiruu barbaadantu amantii qofaan waan fayyineef akka barbaanne jiraachuu dandeenya jedhanii kan barsiisan jiru jedhu. Kan akka jedhee moo hin jiru soba isaaniidha kun. Kan akkas jedhee hin jiru. Hin jiru nam tokkoyyuu kan akka jedhee barsiisee dhagees hin beeku isinis dhageessanii hin beektan dhugaama isaa dubbachuuf. Kan akkas jedhan jiru jedhu ofii isaaniitiif. Hin jiru immoo hin sobu. Maal barbaadanitti namni amantii qofaan hin fayyuutee hojii hojjedhaa jechuu fedhaniiti fayyinaaf jechuudha. Garuu macaafni qulqulluun kan inni jedhu egaa jechuun erga amantiidhaan fayyitanii jechuudha. Egaa jedhee jalqaba. Kanaafuu jedhee jalqaba. Kanaafuu jechuun maal jechuudha? Erga fayyitanii erga Yesuus Kiristoosiin qulqulloota taatanii dhiiga
ilma waaqayyootiin erga cubbuu keessan irraa dhiqattanii egaa ani waa'ee hojii gooftaatiif hidhamee kanan jiru waamicha sitti waamamtan sanaaf erga waamamtanii erga dhuftanii erga fayyitanii akka ta'utti akka jiraattan isin nan gorsa. Maal jechuudha? Nuti Yesuus Kiristoosiif ambaasaaddoroota taanee waamamne jechuudha. Kan nuti itti waamamne maalitti? Ambaasaadarummaаттidha. Ambaasaaddara taanee biyya ormootaa yookaan immoo biyya lafaa kanarra gaafa jiraannu immoo nuti warra biyya waaqaati waan ta'eef biyya lafaa kun hin keenya miti irraa godaanuuf jirra. Ambaasaaddara waaqayyoo ambaasaaddara gooftaa Yesuus taanee erga biyya lafaa kanarra dhufnee immoo maal ta'uu qabna? Akka maqaa isaan balleessinetti akka ta'utti jiraachuu qabna jechuudha. Akka malutti jiraachuu qabna. Malee akka feene jiraachuudhaaf akka barbaanne ofii keenyaayyuu jiraachuudhaaf hin waamamne kan nama dhibu. Akka barbaanne haa turuuti ofii keenya jiraachuudhaaf hin waamamne. Maal jechuudha? Nuti duunee Kiristoos nu keessaan akka jiraatudha kan barbaadame. Kiristoos nu keessaan akka jiraatudha kan barbaadame malee ofii keenya akka jiraannu ofii keenya akka waaqayyoon gammachiisuuf dhamaanu miti. Kiristoosti nu keessaan jiraata. Jireenya sana amma jiraadhu kan ammoo Kiristoosti Yesuusti na keessaan jiraata akkuma Phaawulos jedhe. Phaawulosiif qofa hojjeta miti dubbiin kun. Nuufis akkasumadha. Lakkoofsa 2 akkasidha. Gaduuf deebisuu fi garraamummaa hundumaan obsaanis walii wajjin jiraadhaa. Jaalalaanis waliif danda'aadha. Hiika ammayyaa isaa sirriitti ibsa kana guutummaan guutuutti gaduuf qaba. Jalqaba irratti akkamitti jiraachuu qabnaa inni jalqaba maaliin? Gaduuf qabuutiin. Gaduuf qabuu jechuun maal jechuudha? Namoonni warri kaan akka isaan dura caalanitti lakkaa'uu jechuudha. Gabaabamatti namoonni warri kaan qabeenyaan, beekumsaan, dandeettiidhaan maaliin kan nu caalanis haa ta'u kan nuun gadis haa ta'u namni hundumtuu narra caala jedhanii lakkaa'uudha gaduuf deebisuu jechuun. Namoota hundumaa tajaajiluu barbaaduudha. Namarraa nan argadha jedhanii utuu hin eegin namoota tajaajiluudha gaduuf deebisuun. Garaarraa fuudhanii gammachuudhaan namoota tajaajiluu jechuudha gaduuf deebisuun. Gaduuf deebisuun salphaatti akka nuuf galuuf immoo faallaansaa maalidha? Of tuulummaadha. Of tuulummaan immoo maalidha? Namaa ol of gochuu jechuudha. Namaa ol of gochuu, namoota asii gad ilaaluu barbaadu, namoota asii gad ajajuu barbaadu, namoota irratti gooftummaa qabaachuu barbaadudha. Inni kun guutummaa guututti kiristaanummaa wajjin kan waliif hin galledha jechuudha. Kiristaanummaa wajjin waliif hin galu. Namni tokko of tuulummaa qaba taanaan, akka namoonni isa kabajan barbaada taanaan, akka namoonni isa gar ta'anitti ilaala taanaan, nuun gadi qabee ofiisa ol qabu of qabuu barbaada taanaan kiristaanummaatti jiraachaa hin jiru jechaadha. Malee kiristaanummaan namoota caalanii argamutu hin ta'in namni hundumtuu narra caala jedhanii lakkaa'uudha. Ooma nama caalaniyyuu, qabeenyaan ooma nama caalaniyyuu, beekumsaan yoo nama caalaniyyuu gaduuf deebisuun baay'ee kiristaanota hundumaarraa waan eegamudha jechuudha. Inni lammataa immoo garraamota ta'aadha. Garraamota ta'a. Namoota hundumaaf kan ho'itan ta'a. Namoota hundumaaf kan gadditan ta'a. Kufaatiin namaa isinitti hin tolin, kufaatiin namaa isin hin gammachiisin. Namootaaf yaada, namootaaf mararama. Karaa biraa immoo namootaaf garraamii ta'uu jechuun sabeeleef nyaata kennuu, uffata daareef uffata kennuu qofatu hin ta'in saluphuun isaa dhiphachaa jirtutti wangeela himuu dabalata. Inni guddaan iyyuu isa kana. Isa hidhaa seexanaatiin rakkachaa jiru. Isa ammayyuu dukkana keessa jiru. Isa ammayyuu seexanicha jalatti bulaa jiruuf wangeela himanii dukkana keessaati hidhaa seexanaa jalaatii baasuun garraamummaadha. Ofii fayyanii taa'uu miti. Isaaniif garaa laafuu danda'utti nurra jiraata. Obboloota keenya, maatiin keenya jiraachuu danda'a. Wangeela kan hin dhageenye ammayyuu dukkana keessa kan jiran garuu nu wajjin kan jiraatan callumannee kan dhiifne. Ati gara mana amantaa keetti dhaqee anis gara mana amantaa kootiin dhaqaanne callumannee kan dhiifne. Calluma jiraadhu dukkanichuma keessa innee kan dhiifne. Garraamummaan nutti dhaga'amu kan dide. Akka isaan jaallannu nutti fakkaatee gara mana amantaa isaaniitti gara Yesuus Kiristoos mormuutti yeroo isaan deemanii nagaan dhaqii galee anis gara mana amantaa kootiin dhaqaannee kan dhiisnu. Kun garraamummaa miti. Dubbii fayyinaa isa dhugaatuu beeknuu dhoskinee teenye gara barbaade haadha qonnee dhiisuun garraamummaa miti. Obboleessa keenyatti garaa jabaachaa jirra. Obboleettii keenyatti garaa jabaachaa jirra jechuudha. Gaggabaabseedha kanan isiniif ibsaa jiru. Inni biraan obsa qabaadhaa jedha. Hiika ammayyaadha kan qoqqoodee barsiisuu. Inni duraa gaduuf deebisuu fi garraamummaa hundumaan obsaanis walii wajjin jiraadhaa, jaalalaanis waliif danda'aadha. Inni kun immoo guutummaa guututti gaduuf qabaa, garraamota ta'aa, obsa qabaadhaa,
jaalalaanis waliif danda'aadha. Barbaachisummaa hiikaa garaagaraa wal biratti qabaachuu kana dura dubbannee turre. Obboloonni yookaan immoo amantoonni keessaa namoonni amaloota rakkisoo qabaatan jiraachuu danda'u. Isaan kanaaf maal qabaadhaa? Obsa qabaadhaa. Malee dubbii hin godhina, lola hin godhina, waan sin duukaa hin deemne, waan sin irraa hin bareedne hin hojjetina. Kan sin irraa bareedu maalidha? Gaafa namni amala biraa isinitti agarsiisu, gaafa namni dogoggora keessa galu maal godhaa? Obsa qabaadhaa. Tasgabbaa. Namni obsa qabu murtoo gaarii murteessuu danda'a. Miira isaatiin daddarbatamee waan biraa keessa hin galu jechuudha. Inni biraan immoo jaalalaanis wal danda'aadha. Amantoonni maal gochuu qabu? Wal danda'uu qabu. Wal danda'uu qabu jechuun wal wajjin jiraachuudhaaf maaliif wal danda'uun barbaachise? Namoonni amala garaagaraa qabu. Namoonni ilaalcha garaagaraa qabu. Kana hundumtuu tokko gochuun hin danda'amu. Ilaalcha namoota garaagaraa kana tokko gochuun hin danda'amu. Kan danda'amu wal danda'anii wal wajjin jiraachuudha. Ilaalcha garaagaraa kana tokko gochuun hin danda'amu yeroo hin jedhu waa'ee wangeelaa irratti miti. Jechuun inni tokko fayyinni akkasittiinidha. Fayyinni hojiitiif malee amantiidhaan hin jiru gaafannedha. Inni tokko immoo fayyinni hojiidhaan miti amantii qofaan gaafadhu. Inni tokko immoo fayyinni hojiif amantii walitti hidhuunidha gaafa jedhu. Kana hundumaa wal danda'achuutu hin ta'in inni kun tokkotti galuu qaba. Dhugaan lama hin jiru. Inni kun tokko ta'uu qaba. Garuu immoo fakkeenyaaf hojii waaqayyoo yeroo wajjin hojjettanitti inni tokko hojiitti qabamee hin qaqqabarra dhufu jedha. Inni tokko immoo akkas ta'ee nafee jedha. Inni tokko immoo barfatee dhufa. Inni tokko immoo akkasidha. Isa kana wal danda'a. Gar tokkotti fiduu yaala. Waliif sirreessuu yaala. Jaalalaan malee bakka atiin taatu atiin duukaa deemuu hin qabdu inni nama gatuun hin ta'u jechuudha. Kana kun akka fakkeenyaatti isinii kaasuu yaale malee kan irra kan caalu fakkeenyi biraas dhugaan biraanis jirachuudha. Kan namoonni irratti wal danda'anii jiraachuu qaban jechuudha jaalalaan. Waan dubbadhee darbuu barbaadu immoo isaan kun Galaatiyaa keessatti ija isheettu kana naa qabadha. Ija hojii hafuuraa jedhamee jira. Ija hojii hafuuraa jedhamee jira Galaatiyaa keessa. Maal jechuudha? Isaan kan akka namni agarsiisu kan godhu hafuura sana isa keessa jirudha. Hafuurri isa keessa jiru sun maal baafata? Ija baafata. Iji isaa maadha? Jaalala, garraamummaadha, obsadha, gad of qabuu kanadha jechuudha. Fi kan biraanis jiru. Isaan kana namni kan inni gochuu danda'u, isaan kanatti immoo kan namni jiraachuu danda'u ofii isaatiin miti ammas. Ofii isaatiin miti. Ofii isaati kan namni gochuu danda'u hojiin foonii mul'ataadha jedhee caafamee jira achuma keessa jechuudha. Namni kan inni ofii isaatti gochuu danda'u hojii foonii sanadha. Namummaa isaatiin. Isaan kan ammoo kan inni gochuu danda'u maaliinidha? Hafuuraanidha. Gaafa hafuura qulqulluu of keessaa qabaatu, gaafa hafuura qulqulluutti qabamee jiraatu ija baafata jechuudha. Ofii isaatii bahee kan mul'atu jechuudha. Kanaaf ammas taanaan isaan kana godhaa gaafa jedhamu immoo ka'een akkas godha. Ka'een akkas godhaatiin utuu hin ta'in fuula waaqayyoo duratti kufnee hafuura qulqulluutiin guutamuutiinidha jechuudha. Lakkoofsa 3 hidhaa nagaatiin tokkummaa hafuura qulqulluu of harkatti eeggachuudhaaf dhamaa'edha. Hidhaa nagaatiin tokkummaa hafuuraa eeguuf carraaqaa jedha hiikkaan ammayyaasa. Maal jechuudha? Nagaatti wal wajjiraan jiraachuu keessanii hafuura qulqulluu tokkummaa hafuuraa hidhaa nagaatiin yookaan immoo nagaatti walii wajjin jiraachuu keessaniin tokkummaa hafuuraa, tokkummaa obbolummaa, tokkummaa karaa Kiristoos tokko ta'uu keessanii eeggachuudhaaf carraaqaa. Wal hin diigina, wal hin lolina, wal dhabiinsi isin gidduutti hin argamin. Maal haa ta'u tokkummaa qabaadha. Maaliin? Hafuura qulqulluutiin. Maaliin immoo walitti hidhamna? Nagaa ta'uutiin, nagaatti wal wajjiraan jiraachuutiin tokkummaa hafuura qulqulluu of harkatti eeggachuudhaaf dhamaa'edha. Dhamaatii gochuu qabna jechuudha namoota wajjin nagaatti jiraachuudhaaf. Namoota wajjin nagaatti jiraachuudhaaf karaa keessa waan danda'amu hundumaa godhaa'edha. Roomaa keessatti immoo waan danda'amu hundumaa goone maal taa ta'u qofa nagaa naa jiraatu. Obboloota gidduu nagaa naa jiraatu. Warra nagaa buusan taa'edha. Warra nagaa buusan haa gammadanidha. Maatewos keessatti immoo lakkoofsa 4 irratti akkuma abdiin waamichaa inni isinitti waamtan tokkocha ta'e, akkuma abdiin waamichaa inni isinitti waamtan tokkicha ta'e, dhagni tokko, hafuurris tokko. Hiikkaa ammayyaasa akkuma yeroo waamamtaniitti gara abdii tokkotti waamamtan sana dhagna tokko fi hafuura tokkotu jiraadha. Dhagna tokko jechuun
Waldaan kiristaanaa dhagna tokko, dhagna Kiristoosi. Dhagna tokko jechuun waldaa kiristaanaa jechuudha gabaabumatti. Dhagna kan inni kutaa kanatti dhagna kan jedhamaa eenyudha? Waldaa kiristaanaadha. Waldaa kiristaanaa jechuun immoo akkuma kutaa darbe keessatti ilaalle waldaa masarata Kiristoos, waldaa makaana Yesuus jechuutu hin ta'in akka addunyaatti warra Yesuus Kiristoositti amanan hundumtuu dhagna tokkodha. Yookaan immoo dhagna Yesuus Kiristoosidha. Yesuus immoo isaaniif maalidha? Mataadha jechuudha. Dhagna tokko yookaan waldaan kiristaanaa akka addunyaatti meeqatu jira jechuudha? Tokkotu jira. Amantoonni hundumtuu kan isaan irratti ol ga'anii maal ta'aniiti? Dhagna tokko ta'aniiti yookaan immoo dhagna Yesuus Kiristoos ta'aniiti. Hafuurris tokkodha. Hafuurris immoo kan nuti ittiin tokko taane kan hunduma keenya keessa jiru hafuura garaagaraatu hin ta'in hafuura meeqa? Hafuuruma tokkodha. Hafuura eenyu? Hafuura qulqulluu, hafuura Waaqayyo. Gooftaan tokkodha. Gooftaan tokko. Gooftaa tokkotu jira. Gooftaa tokkotu jira. Innis eenyudha? Yesuus Kiristoosidha jechuudha. Gooftaa biraan qabnu kan abboomamnuuf, kan inni hoogganu, kan nu bulchu, mataa kan nuuf ta'u waan biraan hin jiru. Gooftaan meeqatu jira? Tokkotu jira. Amantiin tokkodha itti fufee immoo. Amantiinis tokko qofatu jira. Amantiin dhugaan, amantiin jireenya baraa baraa nuuf kennu, amantiin nuuf Waaqayyoon Waaqa isa dhugaa walitti hidhe meeqatu jira? Tokko qofatu jira. Amantiin Yesuus Kiristoositti amanuurraa adda ta'e hundumtuu amantii miti. Amantiin tokko qofatu jira. Innis kiristaanummaadha. Innis Yesuus Kiristoosiin Waaqa ta'uusaa, Yesuus Kiristoos nuuf jedhee gara biyya lafaa dhufuusaa, Yesuus Kiristoos cubbuu keenyaaf du'uusaa, Yesuus Kiristoos qajeelummaa akka argannuuf du'aa ka'uusaa, Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufee akka inni nu fudhatu amanuu qofadha. Amantii tokko qofatu jira. Cuuphaa tokkotu jira. Cuuphaan tokko. Namni tokko takkaama cuuphama. Gaafas immoo maal jedhee cuuphama? Yesuus Kiristoos wajjirraan du'eeraa, biyya lafaatiif du'eeraa, cubbuuf du'eeraa. Yesuus Kiristoos wajjirraan immoo qajeelummaadhaaf ka'eeraa seedhu argisiisuuf cuuphama jechuudha. Cuuphaan tokko. Cuuphaan tokko qofatu jira. Al tokko qofa cuuphama namni tokko jechuudha. Lakkoofsa 6. Waaqayyoo fi Abbaan waan hundumaa tokkicha. Inni waan hundumaa irra jira. Waan hundumaa hin hojjeta. Iddoo hundumaa jiras. Waaqaa fi Abbaan waan hundaa, inni waan hundaa ol ta'e, kan waan hundaa keessatti hojjetuu fi kan waan hundaa keessa jiru tokkichatu jira. Waaqayyoo fi Abbaan waan hundumaa tokkicha. Abbaan Yesuus, Abbaan obboloota Yesuus yookaan immoo Abbaan amantoota tokkicha. Waaqayyo Abbaa tokko qabna jechuudha. Waaqayyo Abbaa isa Abbaa waan hundumaa ta'e tokko qabna. Inni waan hundumaa irra jira yookaan immoo waan hundumaa gararraa jira. Hoogganaa waan hundumaati. Waan hundumaa in hojjeta. Waan hundumaa in danda'a. Wanti hundumtu harka isaa jala jira. Iddoo hundumaa jiras. Bakka hundumaatti argama jechuudha. Al tokkotti bakka hundumaatti argama. Isa kanaaf akka ta'utti jiraachuu akka qabnu nu barsiisa jechuudha. Ergaan Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa 1 hanga 6. Kutattaan yeroo itti aanutti itti fufnaa. Ayyaanni isiniif haa baay'atu.